Markazn Abuubakar caayaa ilmi Islaamaa fedhaaf hawwii jiru gaaddisa Muslimaa galma gaaraa gubbaa kan ittiin ol baanu tabba ilmiin tuulee isarra dhaabbannu. Markazn Abuubakar caayaa ilmi Islaamaa fedhaaf hawwii jiru gaaddisa Muslimaa galma gaaraa gubbaa kan ittiin ol baanu tabba ilmiin tuulee isarra dhaabbannu. Filmaat iddoo oolmaa qaroo fi hayyoota kan homtuu isaan ginne kolleejjii muslimtoota badhaasa tola dhufu kan qabne baasiif xaarii markaza beektota raabsaa barnoota gaarii. Waan yaraaf bakka laatee tasa gufateen kufu qaroo qaroomni galeef kan barnootaaf as dhufu bariin dhufee fe'ataa ifaa addunyaa guddaa karra milkii ejjataa karaan badu yoo hundaa markaza jechuun kennaa kennaa Rabbii ol aanaa kan gara jecha Rabbii ittiin imallu faana. Markazn Abuubakar caayaa ilmi Islaamaa fedhaaf hawwii jiru gaaddisa Muslimaa galma gaaraa gubbaa kan ittiin ol baanu tabba ilmiin tuulee isarra dhaabbannu. Markazn Abuubakar caayaa ilmi Islaamaa fedhaaf hawwii jiru gaaddisa Muslimaa galma gaaraa gubbaa kan ittiin ol baanu tabba ilmiin tuulee isarra dhaabbannu. Bakka goonni Islaamaa qaramee keessaa bahu mana ilmi Islaamaa gahee addunyaaf tahu si'aayaa nu barsiiftan guddaa Qur'aana Rabbii mi'aasaa nu garsiiftan nu bareechitan qalbii. Eegumsa Rabbii keessaa akka beekumsaan bullu dukkana ibsitanii ol nu baaftanii tullu akka ijji gantoota nun ilaalle dandeesse akka gurri sheeyxaanaa guggubattu dhageesse. Akka faajjii haqaa diiniidhaan ol kaafnu akka duullee maqaa Islaamaa ol baafnu. Markazn Abuubakar caayaa ilmi Islaamaa fedhaaf hawwii jiru gaaddisa Muslimaa galma gaaraa gubbaa kan ittiin ol baanu tabba ilmiin tuulee isarra dhaabbannu. Markazn Abuubakar caayaa ilmi Islaamaa fedhaaf hawwii jiru gaaddisa Muslimaa galma gaaraa gubbaa kan ittiin ol baanu tabba ilmiin tuulee isarra dhaabbannu. Kan isin nuuf gootan kan isin nuuf taatan kan nuuf jecha kuftan kan nuuf jecha kaatan faffacaastaan khayrii kan namuu hubatu wanti isin nuuf gootan himnee hin dhumatu. Nus barnoota arganne yoomuun taasifnu laayyoo Qur'aana Rabbii baanne qabannee galma kaayyoo akka biyyaaf taanu mul'annee dirreetti gorsaaf qorsaa keessaan hidhannee irreetti waan isin nuuf taatan yeroo hundaa yaada nus irra deebine haaromsinaa waadaa. Waan isin nuuf taatan yeroo hundaa yaada. Nus irra deebinee haaromsinaa waadaa. Markazn Abubakar caayaa ilmi Islaamaa. Fedhaaf hawwii jiru gaaddisa Muslimaa. Galma gaaraa gubbaa kan ittiin ol baanu. Tabba ilmiin tuulee isarra dhaabbannu. Markazn Abubakar caayaa ilmi Islaamaa. Fedhaaf hawwii jiru gaaddisa Muslimaa. Galma gaaraa gubbaa kan ittiin.